Boodan taateeti kabajaa fi godhe. Awaan badiiti janatti himi kaa yookaan hiriyummaa jechaan akkan si godhachuu jira afaan hin baniniiti. Waan hin balleessi kana balleessi jee natti himi. Awwa mee mee. Yoon badii qabaadhe kana balleessi jii kawa. Gattaa himi. Afaan hin baniniiti natti. Assalaamu alaikum daawwattoota keenya, akkam jirtu? Arraan tana hiriyaan kan koo maammii beeksirrattiin piraankii hojjeta. Gamanumaan piraankii kana isin daawwachiisuun duratti haasoo gabaabduu takkaan dubbachuu barbaada. Waggoota 2f diraamaa addaan mureetiin ture. Yuutuuba irrattis hojjechaan ture. Sababni guddaan hiyyeessa gargaaruu qabna. Hawaasni keenya akkuma beekamutti rakkoolee garaagaraa waliin dabarsinee jira. Rakkoolee Walloo keessatti, Booranaa, rakkoolee garaagaraa waan hawaasa keenya tureef ammallee waan jiruuf dhiya kaaba dhaquudhaan hawaasa keenyaaf sagalee taa'atu. Gama feesbuukii kiyyaatti fi yuutuub namoonni hedduun sagaleen keenya tamsaasa hawaasa bira gahaa. Arraan tana sababa sanitti yeroo dheeraadhaaf piraankiif hojii yuutuubaa adda muree jira. Arra garuu hojii yuutuubaa itti deebinee jira. Gamanumaan warri nu yaaddanis baga gammaddan, isin arguu kiyyaafis hedduun gammada. Arraan tana hiriyaa kiyya kan ture, kan ammaas hiriyaa kiyya ta'ee argamu, obboleessa kiyya maammee fi jirratti naara piraankii hojjechuu deema. Piraankiin kun maal? Na jala hin deemin, na jalaa afiin jedhaan. Maal na jalaa goota? Arraan booda hiriyummaa kee asitti dhaaba jedheetiin dubbadha. Garuu inni garuu hedduu qalbii qaba waan hin beekurra. Arraan tana iddoo inni walaloo itti barreeffatu, yeroo walaloo jedhu iddoo boqonnaa itti qabu, hoteela beekaa bitaa gama gubbaarratti iddoo silent ta'e, iddoo kanatti sagalee waraabbata. Yeroo naan haasa'u silentii ni dhageessanii jechuudha. Iddoo kana iddoo inni taa'u kanatti kaameeraa dhoyfadhee jira. Daayireektira jira, kaameeraan zoomara waan taateef akka bareedatti qualitydhaan mul'ata viidiyoon kun. Hiriyaa kiyya iddoo kana teessisee maaliin jedhaan see? Na jalaa hafi, tana booda hiriyummaa kee hin barbaadu. Maammee, hiriyummaan kee asitti naa geera jedheetiin itti hima. Bilbileetiin jiraaf ni dhufa. Viidiyoollee walakkatti waan hin muruuf ka'iinsa isaatirraa, dhufiinsa isaatirraa isiniif jalqaba. Spaceii waan hin eegalamneef akkuma inni dhufeettiin tuqee isiniif eegala. Egaa daawwattoota keenya, ammallee eegaatiin jira, dhufee jira jechuudha. Ulaa rakka jiru natti himaa jira. Viidiyoo beekaatiin jiddu jidduutti isinirraa muru jira. Maaliifis wanni kun yoo dhedheerate xiqqoo ni ulfaata. Kaameramaan isin qabnu waan gidaara jala dhohisee jiruuf jecha hedduu natti ulfaata. Gamanumaan ol seenu jira, ammas jidduu mureetiin isin eega. Bro, maal irra fuula fudhadhu kan lafaa. Fuudhi lafaa fuula maa darbita. Muudii qabattas. Cinqiin akka na cinqitee na yaamte maali? Yaa waan dalee nu qabna, diraamaa jira. Scriptii barreessee jira. Maamme. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Buna nu ajajimee dura, saayiba kiyya, buna dhugnee yoon ta'ennaa. Buna dhugu malee waa takka fuulli narra hin jiru. Na dhage. Hara waa'ee siin jechuu barbaada. Arafataa jee, saayiba kiyya, fuulan daddarbiniiti. Ati guma kofaltu siraa bareeda. Bro, maal taate yaa? Fuulan darbin gaa. Fataa jee naanaa saayiba. Bunan dhugnee hoggaa buna gubbaan atiis fuula darbite maali? Na dhage. Scriptii yoo qabaatte as baasi. Soomni beema dalagaa. Maamme. Wayya. Dhugaan takkaan si himuu barbaada. Waliin sobnu, walitti hin nashoofnu, dhage. Anaa fi ati yeroo hedduu waliin turre. Ramadaana guutuu si geessa waliin gargaarre. Hayyee. Khayriis dalayne, bololoos waa hedduus barreessaa jirta. Hayyee. Wajjalaas deemne. Akka gareen waa hedduu waliin goone. Hiriyummaa dhugaatis ni qabaachuu turre. Garuu ati hedduu malee nama sobda. An miidhamuu dadhabee, kanaafuu ulii na jala hin deemin, bakkaan an jiru hin dhufin. Wanni inni asis siyaamees Ni taphatta baate hoo. Dhagee, wanni inni asis siyaamees waan biraa osoo hin taane saahibummaa teenya asitti akka cuftu. Waa'ee kiyyaatis. Aw, taphaan irraa dhiisii, amma bunaa ajaji kaanne maasa irraa. Taphaa miti maamme, narraa dhugaadha. Adaamni tapha dhiisii. Wallahi narraa dhuga. Aboo, narraa dhugaa, maal fidde? Bakka saahibummaa kiyyaa fi keetis hin fadhu, asin narraa dhaabi. Araanne. Hai, serious godhu jirta bara. Serious, bakka serious, mirgan qabu, saahibummaa kee hin fadhu, narraa dhaabi. Bakkaan an jirus hin dhufini, bakka bakkuma takka hin dhufin balbala kiyya. Ani na jalan deemee jechuu jirta. Eeg, na jala hin deemin. Waluun beeknu bakka. Dhuga jirta anne. Narraa dhugaa. Jechuun tapha jirta moo dhuga jirta? Narraa dhugaa na jalan deemin bakka. Na jalan deemisi bakka qoftiin deemuun fadhu ati eenyu na sobdee waa meeqa of jaalatta. Anne wanti akka taphaa jirtu kun wal nu dhabsiisaa taa'e garuu ati taphaaf jirta ta'a garuu akka dhugattiin si ta'a. Feetu wal dhabi laal. Ayyummaa dhugaa ni beeyta na fakkaatti. Ati garuu nagaraa ganda keessatti haasawaa waa meeqa goota. Na jala qotta. Anne takka duraan waa'ee keenyutti naasee beekaa. Abalu taasifte qofa naan jee maqaa kee namni takka taasiseen. An duraanuu an si amaneetiin namoota hedduu wajjin deemu ni beeyta. Anne tiktokara biraa yuutubara biraa kamii wajjin rileeshina qabaan si hojii malee saayiba biraan hin qabaa. An si amanee gizeen saayibummaa si hojjete garuu ati naman fakkaattu namaan sise. Araanne taa'e gatiitti kafaltaa booda waan kana waan tapha. Maaliif gatiitti kafala bakka hiriyummaa ta'een fadhu asitti dhaabe. Haa badiiti jenna. Na jalan deemin bakka. Araanne maaliin balleessaa? Na jalan deemin bakka na jiru hin dhufin bakka ati jirtu bakka murias. Iccitii kee kamiin namatti taasise? Bakka hin fadhu ani ilaala iccitiillee hin qabu iccitiin tiyyoo duraa. Haa badiiti jenatti mi'a sirraa hin deema ammarraa kee arraan booda maqaa kee hin dha'u kana balleessite qofa naan jee. Maali wanti bakka badii fi kana sinni moo nafatte bakka nafatte. Sababa takka malee na jibbite? Bakka waan balleessite beektaa nafatte. Anne waan hin balleessinatti waan bakka kana balleessinaan jee sanaan booda sitti sitti nimu bakka nafatte bakka si'uun beeku nafatte na dhiise. Anne badiiti jenatti arra aaree yoon deeme garuu ilaa qiyaamaa na agartu dhagaa adda cabe taana beekaa. Fedhu cabe bakka si'uun beeku nafatte na jalaa bahi bakka. Na beektaa. Anne baran akka tiktokara yuutubara biraa ifin goggootu nama. Amma duraas yaadadhu akkaan dhalatti hin jiraanne gisee beektu. Dakkaamaagonni kiyya gartee diraamaa irratti dalee gaafa piraankiin irratti dalee sanis yaadadhu. Anne san piraankiidha bar maal taate? Piraankii maali? Piraankii waan biraan daleetuun irratti dakkaamaagonni kiyya na dhufta. Akkaan dhalatti hin dhiyaanne. If kabaji maamme waa hedduu na miidhuu jirta if kabaji. Anne san piraankiidha yuutuubaaf wanta godhee obboleessa kiyya ammaan haqaan. Haqee yuutuubarraa haqe. Boodan taateeti kabajaa fi godhe. Awaanne badiiti jenatti himi kaayo kan hiriyummaa jechaan akkan si godhachuu jira afaan hin baniniiti waan hin balleesse kana balleesse jee natti himi. Yoon badii qabaadhe kana balleesse jii kawo afaan hin baniniiti natti. Yoo waa balleesse kana balleesse naan jii maali wanti afaan nabbantu ati rabbi na nyaachistaa na obaastaa hiriyummaa walii qabna sana haali waan kana balleesse naan jee badiiti jenatti himi. Akkanuma naan addabee maaliin si fakkaadha maddabariyaan si fakkaadha. Maaliin si fakkaadha ulaa mana keessanii na seete kazaa feete na bantee saa feete na cuftu saa feete na yaamtee saa feete deemnaan jettu. Dalaga qabna iskiriiptii qabda diraama daleenaaf na yaamteen see ati na yaamtee adda baana minaamin naan jettaa hayi akka maalitti filatte haati ilmaan sagaliitu ni deemti adda baana garuu sababa kiyya naa himi maaliin si godhe waaniin si godhe kana na goote jii natti himi. Mana eenyutiin dhaqee beeka qoya mana eenyuti mana abaluutiin dhaqee beeka mana nam takkaatiin dhaqee beeka iccitii kee kamiin namatti taase takkaa mana nam takkaa dhaqeen beeku barsilaasii galee awwa na gallakkisi muudiin qabatiniiti maaliin balleessu. Maali wanti na yaamte kanaaf na yaamte mana eenyutiin dhaqee beeka mana keessan malee moo mana keessan dhufee waaniin si kabajeef. Amma gataa yaate sodaa sitti hin fakkaatini. If kabaji wallahi. Awwa afaan kee oli qabi kaanneen irraa waan kana balleesse naan jii kayoo waa balleessee jiraadhe maali wanti muudina qabattoon mana keessan dhufee akka mana keessan akka mana kiyyaa laaluutu si na tuffachiise. Hayi badii takka osoo natti himin kana balleesse osoo naan jeen adda baana sirraa fagaannu minaamin maali wanti an balleesse. Qalbii kanaa na hojii dhaabe aanne. Afaan wal qabiti siifin deemee barbaachisaa ta'e maali wanti hin balleesse dura afaan hin baniniiti. Wanni balleessite. Tiyyeera maammeen. Wallaahi. Nan beektu wabillaahi kariim nan beektu inni na barteen see garuu 5% nan barreeti dhibbarraa waa takka waan na barteen qabdu ilaa qiyaama garuu nan agartu haa. Dhagee na dhagee. Piraankii si qofaan narratti dalagaa. Piraankii maali? Piraankii si qofaan narratti dalagaa. Alhamdulillah, alhamdulillah, piraankii kafaladhe. Qalbii kana wallahi billahi. Rabbii na afur walitti yaa nurraa waan kanatti. Awo hoteela nama. Awo dembo muudiin qabatanii. Piraanki minaamin jechuudha. Awo dembo. Waan deebiin ni deema jeetu asii karaa kan. Wallahi kaameeramaaniin hin jiru korsiilee waliin goggodhee dheeyse. Wallahi anne rabbi taadhu wallahi har'a na aarsi silaa garte. Obboleeyyan kiyya kaameeraa akkaan itti dhoyse nu balaala. Kaameeraa dhoysee kattitaa daayireektu godhadhee bakka kana taa'ee deemuu fadha kunoo korsiilee waliin. Korsiilee walitti tuule. Muudii qabatta wallahi anne. Dhaabu gaa kottu hin dhaabsini. Wallahi laal. Anne rabbi wallahi wabillahi. Atis dhalaan dhufteemi anis kunoo kanaan hin dhufe dhumee. Obboleeyyan kiyya. Kunoo piraankii.